Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Siiraa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam laalchisee ulamaa'iin takka takka maal jedhan waan jiru dubbachuu fedha. Siiraa rasuulaa irratti Salmaan al-Awdaan kitaaba isaa tokko keessatti katabee akka jedhe, Salmaan al-Awdaan akka jedhu siiraa rasuulaa jedha: إن الله تبارك وتعالى قد اختار محمدا صلى الله عليه وسلم واصطفاه لختم النبوة. ربي نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي من شوفوا نبي من تمر أفلته. فقال نجي ربي: ولكن رسول الله وخاتم النبيين. إني إرجما نبي ذي عمل تمر عن بيوتاتي. ومن ثم جعله قدوة للناس. ربي النبي إسا محمد هلأنه إلمان ما قوله خنمني هندي التلتو تناف ربي القرآن خيستي مالجي: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. إرجما نبي خيستي هلأنه غارين فكيني غارين إسنفتهجر لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة. نما ربي في آخرة ملكاو فلوف وذكر الله كثيرا. نما ربي الدنيا دتوف إرجما ربي خيسة فكينيا قد هدنو قد جراج ربي سبحانه وتعالى قرآن خيسة. أسر خانا جاء سلمان الأودان بكتن الراخاني شك مانو هنجرتو جاء سيرة النبي صلى الله عليه وسلم صفحة مكشوفة ورقة بنمتولة dhooysaan takkailleen keessa hin jiru ilmaan namaatiif warra isaa wajjin jiraatiif aduwwii haa ta'u jaalallee haa ta'u dhiira haa ta'u dubartii haa ta'u guddaa haa ta'u xiqqaa haa ta'u nama isa dhihoo haa ta'u nama isarraa fagoo haa ta'u qad kaanuu ya'lamuuna adaqqa tafaasiil waa'ee nabiyyiirraa akka gaariitti beekan hayaatihi وسيرته وشخصيته وأموره العامة. جرين إسا إسما متى إسا جرين إسا قوتمتو نمني بيخ نمني إسا أركو دبلن وإي خاصة إسا تإنو خبا رسول صلى الله عليه وسلم بيرن إسا را غغاري لان دبين إسا تخبا لين همم تجرت واني تكلين توائي رسول الله تدخيفمته هنجرت. حتى إننا نعلم اليوم من سيرته وتفاصيل حياته في البيت وفي الأكل والشرب. وأي نبي حتى وان إني من خيسقلو نياتا لغاتي إمالا من غافجرو هقا دمك هقا رفو فراشة خيستي حاجابا فتشو خيستي وان هند خيستي وأي نبي الله صلى الله عليه وسلم نبينا جاء هندنو تكت لغت تنجرتو وفي أشياء كثيرة ما لا نعلمه عن كل المشاهير. نما بكما فدر روان نتهم بينه رسول الله بينه ما لا نعلمه عن الآباء والأمهات حتى وان هذا في أبا غني راهم بينه رسول الله بينه رسول صلى الله عليه وسلم أكمل رفي أكمل كي أكمل نياتي أكمل دوجي أكمل mana ficani sini أكمل به خراو قدي ومال قدا وقابي يجر مال قدا وان هذا في أبا غني راهم بينه نبينا. بل جاء لا أبالغ إذا قلت إننا نعلم من سيرته صلى الله عليه وسلم ما لا نعلمه عن أنفسنا. سيرة ربي را وان بينو لبوت هنيرا وان هم بين إفي خنيرا وهنگ هم بين تك واي رسولا بينا جا خنيقا ورا قرتي قرئتو ورا بيخيتو وان كان بيخيتو. فربما يمارس الكثير منا أعمالا بشكل تلقائي. نمني توكو أسيتو مدلغا تكدلغو دندها مالف وان ثنقوتي فايو جانين هندا أنا لم أنتبه يجو دندها وان ثنبرانين بيني كانومتين دلغي akkanumatti gartee narraa baate dubbiin sun nin dogongore jechuu danda'a. Walaakin waa'ee rasuula sallallahu alaihi wasallam guututti beekamti haga namtichi waan ifiif dalage takka guututti hin beekne waa'ee rasuulaa beenaa jechuudha. Kana gaanuti rasuula sallallahu alaihi wasallam siiraan isaa akkanatti banaadha akka gartee kitaaba. Banamee nama dura taa'u, akka viidoo banamee nama dura taa'u ala jiru kana nuti irraa hongoyne jechuun manni muslimaadha. Isa wallaaluun, siiraa isaa wallaaluun, dogongorri keenya bakka hundatti heddummaate jechuudha. Jiruuf jireenya keessatti, bultii keessatti, jaarmaya hawaasummaa keessatti, gaggeessummaa masgiidaa keessatti, ilmaan guddisuu keessatti, daldala keessatti, imala keessatti, waan hunda keessatti maaltu nurraa argame jechuudha? Dogongorri nurraa argame jechuudha. Maaliif? Siiraa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam banamtee nu dura teessu wallaaluu irraa. Itti deebinee haa laallu, siiraa Rasuulaa irraa sallallahu alaihi wasallam haa deebinee dhuynu, jireenya keenya hundaaf dawaa, qoricha achii argachuu dandeenyaan jaa. Arraaf sagantaan keenya kuni asumarratti dhuma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.